Famotu warra mana taa'ee mukayyafa jala taa'ee bakka dalagaa isaa taa'ee warra eebaluu qabaa fida. Fakkeenya amma anaaf Hamzaa yoo wallolle deeggaraa kiyya fakkaate yookiin deeggaraa Hamzaa fakkaate Hamzaa keenya tuqee qabii fidi asli keenya tuqee qabii fidi yookiin arsii arrabsee warra eebaluu qabii fidi warra eebaluu arrabsee warra eebaluu qabii fidi jedhee warra iyyeetiin lafa balleesse miskiina wal tumsiisu. Gochoonni suukaneessan yakki suukaneessan kun gocha kana karaa kana sadiin raawwatama. Wantoonni sadiin kun akkamitti step by step tarkaanfiin irratti fudhatamuu danda'ama. Fudhachuun danda'ama. Waan kanatti ibsa godhime. Ayyee galatoon laal maddi furmaanni waan kanaa isin harka jira ummata keenya harka. Ummata biyya Suudii jirtanii fi ummata Oromiyaa jirtan. Ijoolleen waan kana godhan kun hedduun isaanii warra seera ala takka bosona jiru takka bakka adda addaa jiru. Gariin seeraan qaban. Gaafa isaan waan akkana godhan bakka isaan jiraatanii fi bilbiluma isaanii qofa naa ergan. Nagguurra qabsiisee buusisa. Walii gallee ijoollee baalagee akkanaa harka irra hin qabne maaliif amma tokko deeggaraa keetii barnaan jedhan si faarsoo ture I don't care maaliif ilmoo haadhatiyyaan taane miskiina ajjeefnaan miskiina nyaatee gara hin qabne kadheebuudhaan keessa goggoytu miidhaa irraan beeksifnaan maaliif gudeeta tokko wajjin hin dhabne kun diina bineensa maaliif tokko miskiina zollamu jira lama namummaa fi oromummaa ta'e nurra buusuusu. Angkalee mataa shirna jechuu kaate viidiyoo sun bilaalee. Maaliif ani yeedin jira beektaa maqaanni kiyya naasuun qabu amata kudha meeqaan waan halaalu jiraami. Geesaa Joosef Faafaan barbu ijoollee cafaqaatiin dhageessuu turani. Argeetiin jira rakkoo meeqa jechuun viidiyoon na bira dhufu hin jiru. Ta'ammaa garuu isbiyoon kun immoo itti yaadamee godhamaa jira Oromoo. Wanni amma godhamaa jiru kun ijoollee rakkoo keessa dabartu ijoollee sammuu shirjeetteetti fayyadamaniiti Oromummaan Oromootti akka haggaatu. Akkuma gartan alaabaa fa'aa fannifataniiti bishaan isaan irra caalee dhufan gaanu garra jaarraa abbaa gadaa fa'aan achi akka osoo danda'an bishaan sana osoo deeman bubbeen buudaa harka Somaalee isaan jirtu. Ifiifin jaarraan ilma fiudaala guddaati yeroo kana qobeetin nama saboo kananii jiraachuu danda'a. Biyya Arabaa isaan itti taphatanii namni mana godhan kana isiniif jecha hawaan kana godhan san abboonni keenya jaaran san akka namni jiru. Namni gosummaa isaa sabummaa isaa namummaa isaa akka jibbu irratti dalagamu jira. Kan akkamitti irraa aanna fayyadteef furmaanni tokko warri biyya Arabaa jirtan ijoollee akkanaa ni beekan nama beeku biyya san maqaan maddii kana qabachuu na dhiba tokko naannoo isaan jiran san nu erga waggaa isaan waan san godhan keessa dhugaaf isaan laayii dubbisu lama bilbila isaanii nu erga maaliif tokko laafaadha bara warra biyyoota Arabaa kanaan walitti haasa'anii si dhabamsiisuun laafaadha baay'ee ijoolleen bosona keessa jirtanii xiqqoo qawwee qabanneeti uumaan ta'an jettan kun akka dur makiinaan isin ari'an. Nana geessanii gurra sirriin dhaggeeffadha. Akka dur makiinaan isin ari'an. Gaafa siin faana achi dhaqan makiinaan ari'uu danda'an ta'a. Amma duroomidhaan dhukkee isin irraa kaasan. Ammaa wanni gaafachaa hin jiran isaan keessaa. Ammaa tokko wanni harka irra qabanii maali beektaa? Uummata Oromoo uummata Itoophiyaa kanaatu nutti dallanaaf malee akka isaan badii walirra dalagan. Yakka isaan achi keessatti dalagan. Bara mali kaanuni amma warma Suudii ka amma dura ijoollee waa itti murtaa'e mana hidhaa jirtu nuu baasaan jala ajjeesinaa innee kadhataa turre saniini amma immoo wanjalanyaan nurraa qabaachaa jirra. Bara waan hin taane nu dhufee jira. Kaanii maal inni waggaa meeqa walii jechaa turre. Yaaboo ofii godhaafi namoota nu jalaan ajjeesinaa jechaa kadhachaa turre. Maal jechaa ni jirra.
أبو جاري كان قاعد يقول ولا جهة جرا ولا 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 جهة جرا مو هذا كاي كان يجرا بركالي ستيني جاري كدرجة درجة جاري ده ولا جهة ولا جهة سالم ميكين جهة بيتين بل جهة جرا من جهة أكمل تك كنا كان يسوي جاري بيجاتي كنا تو كوسي وري على جرتا بيسان جرتان بالبلا ساني بكي سانجل إيه ساني ما سانجل نيم بيخان أو موتي يسير نيم بيخان نامي تو كوبا جرات تيجان دو بيتام من كيسة ولين جرات قد غافا كهنا كلوبني غافا نمني فاقوا تو كومي سيمي أولو فنما منا سنجي هندو بواني ديماني بيخان يوم نو إذا رايم كان توقف ماركان ورمي بياو جولي ديكتر غرفتا جولي ديكتر غرفتا يو إسان بدي تجلم غوسدي يكيتي دوبريكي ilma kiyya jeenaati nutti hima qaama dhimma ilaatu wajjin adaba qabsiisna jechuudha. Kanumaan jaa namoonni biraa dubbatanii manguddoo fi shekkutaa sargaman hin jiru. Okay, galatooma ulfaadhaa ijoolleen karaa keessaa qunnamuu barbaade qeerroo jajjabee fa'aa silkii argachuu hin dandeenye ijoolleen dhalootan walloo ta'e dhimmi irraa dubbataa jirru dhimmuma waloo matii dhimmuma oromummaati akka carraaqoo namni akka daawwitiitti keessatti of laaluu barbaada taraa ammaa kana akka miidiyaa irratti argaa jirrutti akka waan kutaa lamaan kanarraa namni miidhameeti ijoolleen walloo yoo as jala jiraatan lakkuma tokko kataba qeerroo jajjabee fa'aa warri namni modiitara namni beekta yoo jiraatan ustaaz donni kennallee nama beekta yoo argitan maqaan eeraa hin galchina carraa namoo guddarraa eegalla ka sheriyaadhiif kennina hangafa yookiin sheekonni walii kenna akkasii as jala yoo jiraatan ijoolleen kenna ka walloo lakkoofsa tokko barreessaa yookiin mootu inboksii naa godha galatooma. Warrummaa dhaqee kenna asni laa guddaa jettanii jala hagan dabsinaati rakkin hin jiru inshallah haga dabsee fi lamaan isinummaa walii kenna isin jidduu seen. Abu Samradin Ulfaadha. Haalii wallootii fi qeerroo jajjabeen yoo jiraatan yookiin namoonni birallee yoo jiraatan lakkoofsa tokko barreessaa ijoolleen walloo. جزاكم الله Dr. Nuruddin Suleelee galcha asliimi na galcha. galatooma jedha assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh hundi keessanuu keessaan ilma sabaa daa'ima abbaa manguddoo fi haawwata hunda rabbi si godhe jawaar baga rabbi si jiraachise adhaan si ga'e bu'ii ba'ii mara rabbi baga si dabarseedha durseet sagantaadhaa kana qopheessuudhaan galatoomaa isiniin jedha. Wanni taatee nama taatee jidduu ilmaanuma teenna haa jennu maal goona ree kalee sanurraa baate kalee walirraa baate. Yeroo dheeraa asirratti akka garagaraatiin dubbataa turre akka garagaraatiin illee haasa'aa turre. Yoo xiqqoo furmaata argatte jennu dabree dhufe. Waan isin ibsitan caalaa wanni an ibsin jiru badiin godhamaa. Badiin jiru garuma furmaataatitti deebanii furmaanni kun eessaan argamaa gara furmaataatitti deebuu qofa. An akka kiyyatti yoonni jedhu tana dura jaarsumaallee dubbanneerra tana dura gama amma silaa keessaa namni miidhame jedhan gama ilmaan teenna arsiitiif gama ilmaan teenna walloo jidduullee teenne ittillee milkoofnee salphanneellee biraa kaaneerra akka sheekkoteettillee. ولي كنيني أتبلون فيدي جنة ودوزر راتي أبو يحيى سلاين جرا أصلي نبرة جرا هنگا تاتي تقو في جبانة هل كان ديرا وليرا تندور اللي أما اللي دي بيوني كن دي ومتان غافس كيسانس والغاي كبني منگدو تبيسان كيسيراني شيكولي ولي اللي غري جاري شيكولي في منگدو تبيسان جراني ولولي نمني إجولي تنا أمتت قد إيسي إسمي mootummatti iyyachuu diddanii usuu mootummatti iyyattanii silaa bakka tokko geessaa jennaan namni tokko namuma sheekaa keessaa jaarsallee sheekallee ijoollee tana dabarsinee kennuu qabna jennaan nama san marsa bariisaas eentu marsi oromo ka du'aaru eenyu ilmaan oromooti ka badii kana hojjetaatu ilmaan oromooti ammas rakkoon kun akka kiyyatti qaamni sadi rakkoo kana dhaabuu hin danda'a. Abbammaan fedhe shiftaa fedhe haa ta'u bosona fedhetti haa galu massaaraa fedhe haa qabatu eessallee haa jiraatu namni maatii irraa ba'e qaba warra irraa ba'e qaba
uduu isa tuqanii warri sun cacca isan nama tuqaaraa qadhisanii rammalee adda akkuma ilmaan miskiinaa tuqaaran kana odoo namoota biroo tuqanii jiraatanii haatii abbaan isaanii nagaan biyya san keessatti jiraatan namni walitti dhiisu deemee hin beektan ummanni keenya ka Oromoo irra baay'inaan seera caalaa